Barsiisi koo inni lammaffaan itti fufee jira. Yesus yaadinaal bichaa saayyoon yaa nooraalim. Gooftaa Yesus Kiristoos hin fayyisa. Fayyisee dhiisa qofa utuu hin ta'in darbee jiraachisa. Dhiifama naa godhaa. Namoonni siyaasaas na hordofaa waan jiraniif gaaffii tokkoon isaan gaafadha. Siyaasni biyya keenya, siyaasni Itoophiyaa keessaa lukkuu gurraatti itti qalan malee, dhiiga qulqullootaa itti dhangalaasan malee teessoorran bultuuyi. Qaalluu dhiigaan gabbaraniidha siyaasni Afrikaa kun. Dhiifama naa godhaa. Namni hedduun nama siyaasaa tufiin jedha. Garuu namni hiika siyaasaa beeku muraasa. Dhugaan akka isheen fira hin qabne, dhugaan akka isheen miidhamtuu taate adda baafadheera. Nama hundumaatu dhugaatti dhagaa darbata. Ati dhugaatti dhagaa darbattee hin beektu obboleessa koo. Ati Kiristoosiin fanniftee hin beektu obboleessa koo. Maaliif of hin haaressinuu? Maaliif ijaarree finnee deebinee diigna? Nutoo tokko maaliif wal qoodnaa? Nutoo namaa maaliif bineensa taana? Bineensaaf halkantu kenname, namaaf immoo guyyaatu kenname. Garuu namni guyyaa dhiisee halkan deemuu eegale. Bineensi immoo guyyaa deemuu eegale. Namni hojii hammeenyaa isaatiif ifa sodaatamoo? Bineensi immoo hojii bineensummaa isaa irraa waan of qusateef guyyaa deema. Sareen katamaa hiyyeessatti dutti. Saroonni baadiyyaa immoo bineensatti dutti. Ati obboleessa koo, ija namaaf bineensa adda baasu maaf dhabde? Ati akka saree katamaati? Hamma yoomiitti hojii dukkanaa hojjettaa? Hamma yoomiitti ifa baqattaa? Hamma yoomiitti harkaaf miillaan deemtaa? Lukaan ni deemta, harkaan ni deemta. Yeroo inni qalamuun arginu. Garuu foonni ganama mana kee guutee jira. Yeroo ati hojjettu hin arginu. Garuu qarshiiniif, birriiniif dilbiin mana kee guutuudha. Yoom nama taataa? Yoom namummaa keetti deebitaa? Namni maqaa kabajaati. Namummaa kee eeggadhu. Namummaan kee maqaa hangafaati. Gurraacha ta'ii adii ta'i. Negroidii ta'ii mongoloidii ta'i. Ati nama. Namummaa kee kan mirkaneessu wantoota gurguddaa sadiitu jiru. Agartuun ija keetii kun nama ta'uu kee mirkaneessiti. Dhiigni kee nama ta'uu kee mirkaneessa. Lubbuun kee nama ta'uu mirkaneessa. Qalamii gogaatti namanin. Hiyyummaan kee, qullaa ta'uun kee, kadhattuu ta'uun kee namummaa ishee jedhamtu sirraan molqu.
ulaagaa namummaa keessaa kan si baasu yoo jiraate hojii gaddeebii hojjechuudha. Namni Waaqayyoon biratti teesti ta'a. Gaafa teesti ta'u immoo hojiin namummaa isaa ibsu argamuu qaba. Obboleessa koo, obboleettii koo, hidhaadhaan hin du'in. Dhiisi qoricha namatti gochuu, dhiisi hojii jal'inaa. Dhiisi jal'ina, dhiisi hojii dukkanaa. Lubbuu keetiif boqonnaa kenni. Lubbuun kee lafa irratti geggeessaa gaarii akka argattu, Waaqa irratti immoo simannaa gaariin akka godhamuuf Waaqayyoon biraa araara qabaadhu. Namni hin duute akkasiin hin jedhu. Foonottii boqochuun du'a miti. Jireenya bara baraa dhabuutu du'a. Nafsee kee hamaaru jedhu namni baay'een nama du'e. Ati eebbisteef yookaan ati abaarteef miti nafseen namaa kan fayyitu. Nafsee namaa hojii abbaatu fayyisa. Hojii abbaatu jireenya bara baraa namaa kenna. Namni yeroo baay'ee milkaa'uudhaaf karaa dalgaa, karaa gabaabaa deema. Akkuma kana gammachuun sees gabaabduudha. Foon kee laattee yookaan muslinnaa laattee biiroo tokko seenuu dandeessa. Hojii seenuu dandeessa. Garuu boqonnaa sammuu hin qabdu. Garuu konfiidensii hin qabdu. Waggaa tokko achi keessan teessu. Tokkoon hanqina dandeettiitiin achii baata. Tokkoon fayyaa dhabdee achii baata. Waaqayyoon eeguun kanaaf barbaachise. Salphina ooluudhaaf barbaachise. Jaalallis akkasuma. Namni baay'een ala laalee nama jaallata. Waaqayyo garuu ala namaan kenna. Keessa namaa kenna. Namni Waaqayyo sii kennee barati dhabdee hiyyeessa taatu, barati dhabdee kadhattuu taatu, ulee siif qaba, ulee siif qabdi. Namni Waaqayyo siif kennee barati harkaa dhabdu, barati rakkattu si dhiisee hin deemu. Si dhiistee hin deemtu. Obboloota koo, ani beekumsaan hin lallaba yookaan beekumsaan hin barsiisa miti. Kennaadhaan hin barsiisa. Otuu beekumsaati hedduudha. Barumsi koo kuni lakkoofsi 3ffaan itti fufaa. Waaqayyo isin eebbisu. Falmaa dhugaati gooftaa koo. Falmaa dhugaa. Falmaa dhugaati abbaa koo ati. Falmaa dhugaa. Falmaa dhugaati abbaa koo. Falmaa dhugaa. Falmaa dhugaati gooftaa koo ati. Falmaa dhugaa. Doo boqonnaa koo sinnaa ta'ee si dhiisee na deemuu hin danda'e. Doo boqonnaa.